Kolleejjiin Baalaatahoo Dadar barattoota 327 bara 2018 barsiisaa ture eebbisee jira. Saganticha irratti kan argaman itti gaafatamtuun ijaarsa paartii badhaadhinaa godina Harargee Bahaa Adde Aziizaa Daawid ergaa baga gammaddanii dabarsanii jiru. Irra deebilee baga gammaddan jechaa keessattuu kolleejjiin kun yeroo dheeraadhaaf tajaajila gosoota garaagaraatiin leenjii kannaa kan turee fi muuxannoo dheeraa kan qabu akka magaalaa Dadarii fi akka aanaa Dadarittis hawaasni naannoo kanaa barattoonni naannoo kanaa carraa guddaa warra qabu baga gammaddan baga milkooftan jechuu barbaada. Kanaaf waan harkaa qabnu itti fayyadamuun barbaachisaadha jechuudha. Gosa ogummaa torbaawwan kan ammaan tana guyyaa irratti eebbifaman barattoota 327 barattoota bara kana eebbifaman ogummaa argatan kana tokkoffaa keessattuu carraa mootummaan keenya uume carraa hojii biyya keessaa fi biyya alaa irratti keessattuu carraa hojii biyya alaa keessattis leenjisee bobbaasutti akka jiru isa kanammoo namni keenya karaa seera alaatiin deemee galaana irratti akka hin nyaanne karaa seera qabeessaan ogummaa gonfatee namni ogummaa gonfatee ogummaadhaan hojii biyya keessaa irrattis biyya alaa irrattis bobbaasu horachuun akka danda'amu agarsiistuu guddaadha jechuudha. Carraa kanammoo itti fayyadamuun barbaachisaadha. Kanaaf maatiin barattootaa carraawwan leenjii as keessatti argaman kun maallaqaan haramuu deeyte diradawaa deeyte baasii baastee maallaqaan argachuu dandeessu jechuudha. Kanammoo kaayyoo mootummaa inni guddaan namni isaa jijjiiru dhiyeenyatti hawaasaaf gabbuusee baasii adda addaatiif osoo saaxilan bilisaan namni baratee ogummaa akka gonfatu mootummaan haala mijeessee jira jechuudha. Haala mootummaan mijeesse kun immoo maatiin barattootaa hoggansi sadarkaan jiru hubannoo dargaggeessaa hubannoo dubartootaa cimsuudhaan maallaqa alatti ogummaa barbaadu gonfachuu akka dandeessu hubannoon bal'aan hojjetamuu qabaa jechuudha. Ilaalchi namni asii Hararitti deemee barachuudhaan Diradawaatti deemee barachuudhaan ilaalchi kun hafuu danda'uu qabaa jechuudha. Baasii hin taaneef maatiin saaxiluu qabu jechuudha barataan. Kanaaf hubannoon kun ammoo keessattuu hoggansi aanaa Dadar hoggansi magaalaa Dadar sirriitti hojii dhibannoo uumuudhaa kolleejjii kanaa wajjin kannamee namni baratee kutaa 10 qabxii seensa yuunivarsiitii hin argatin karaa guutuu ta'een dhufee gosa ogummaa barbaadeen baratee jiruu fi jireenya isaa jijjiiruu akka danda'u jijjiiruu akka danda'uu fi biyya jijjiiruu akka danda'u bal'inaan hojjetamuu qaba. Hojii manaa keessan ta'uu asumaan dhaabsisanii dhaabuun barbaadaa jechuudha. Barattoonni har'aan kana eebbifamtan kun ammoo obboleeyyan keessan gara kanatti dhufanii leenjii akkanaan fudhatiin jiruuf jireenya isaanii jijjiiruudhaaf qophaa'aa ta'in isa kana bal'inaan hojjetanii gara kanatti dhufanii akka baratan carraa jiru kana akkatti fayyadaman asumaan isiniifis dhaamsa dabarsuun barbaadaa jechuudha. Kanaaf keessattuu bara 2019 bara karoora danda'uu kana keessatti mootummaan naannoo Oromiyaa dhimmoota 5 guddaadhaan danda'uu kaa'e keessaa dhimma ogummaa fi dhiyeessummaan danda'u ajandaa guddaa ta'ee dhufee jira jechuudha. Kanaaf bu'uura kaa'ame kan carraa bal'aa qabdan kan ogummaadhaa fi dhiyeessummaan danda'uudhaaf keessattuu kolleejjiin kun leenjii adda addaa keessattuu dargaggoota keenyaaf aadaa hojii irratti dhiyeessummaa irratti qonnaan bulaan keenya immoo diinagdee guddaa galmeessinanii akka biyyaa qaban galma akka naannoo Oromiyaa qabu isa milkeessuudhaaf oomishaa fi oomishtummaa isaa akka dabalu beekumsa irratti hundaa'ee akka hojii isaa hojjetatu akka lafa isaa qototu kan godhu carraa guddaa irraa qabdan kan akka itti fayyadamtan jecha keessattuu abbootiin amantaa abbootiin gadaa haadholeen siinqee barataan kutaa 12 qoramee siqaxxii seensa yuunivarsiitiin argatiin gara natti dhufanii karaa guutuu ta'een
humna guddaa jira. Kolleejjiin humna guddaa qaba waan ta'eef humna kana akka itti fayyadamtan dhaamsa isinii dhaamuu barbaada. Dhumarratti eebbifamtoonni guyyaa irraa kun carraa kana asii gabbaatanii harki ogummaan qabu agaruun bulu jechuudha. Kanaaf sammuu teenyaan ogummaa kanaan hojjennee jijjiiramuu dandeenya qajeelchuu qabatanii jijjiirama guddaa akka fiddan gabbaatanii immoo mootummaan ala mijeessee jira ijaaramtanii biizinesi pilaanii keessan qopheeffattanii carraa liqii argattanii hojii keenya keessa akka galtan borummoo gaafa isin waa uumtan ogummaa isin Baala tigeessanii guyyaan har'aa kuni gammachuu keessanii congratulations hundumti keessanii congratulations hundumti keessanii eebbifamoon keenya baala tigeessanii guyyaan har'aa kuni gammachuu keessanii baala gammadanii hundumti keessanii baala gammadanii hundumti keessanii.